Jiruu fi jireenya guyyaa guyyaan adeemsifatuuf dhalli namaa tooftaa garagaraa baafatee ittis tajaajilamaa sadarkaa amma jirurra ga'eera. Bishaan cimmisuun waggoota hedduun dura nama dhuunfaan kan eegale ta'us hanguma qaroominni addunyaa dabalaa dhufe ammoo bishaan barbaachaaf fagoo deemuun hafee yeroo bishaan gara namaatti dhufu cimmisuun dhalli namaa erga itti fayyadamuu eegalees bubbuleera. Qonni guddina hawaas dinagdee biyyootaaf murteessaadha. Mootummaan Itoophiyaas kana xiyyeeffannoo keessa galchuun hojii qonnaa babal'isuun callaan akka caalaatti dabalu gochuuf bartee waggaatti al tokko qofa oomishuu waggaa hedduuf sanyii wal fakkaatu fayyadamuu keessaa hawaasni akka ba'uuf hordoffii fi deeggarsa guddaa itti kennee hojjechaa jira. Kuni kan danda'amu dhiyeessiin bishaanii walitti fufiinsa qabu yoo jiraatedha. Kanaaf ammoo biiroon misooma jallisii Horsee Bulaa Oromiyaa ergama isaa fudhatee cichoominaan hojjechaa jira. Kunis qabeenya bishaanii beekumsaan dabaluun teknooloojiin utubuun bishaan rooba gannaa maddeen boolla gadi fagoo fi gaggabaabaa qotuun cimmisuun dhiyeessiin bishaanii itti fufiinsa qabu dhiyeessuuf hojjechaa jira. Godinaalee Oromiyaa keessaa muuxannoo cimmisa bishaanii qabduun godinni Harargee Lixaa maqaan ishee ni kaafama. Dargaggoo Fatii Qaasim godina Harargee Lixaa aanaa Cirootti dhalate. Barnoota isaa sadarkaa digriin gosa barnootaa elektirikaal injineeringiin yuunivarsiitii Jimmaatti barate. Waggaa tokkoof mana mootummaatti qacarameen hojjedhe. Ergasii ammoo hojii ijaarsaa eegalus bu'aa hin arganne. Waanan qabu fixadheen gara maatii kootti deebi'uun lafa xiqqaa maatiin isaa qaban fayyadamuun hojii qonnaa karaa kaleessa naannoo sanatti hin baratamneen qonna eegalee jedha. Haayilaandii dhaaniin magaalaa fidee bishaan fidee laga tokko jira. Laga sana irraa bishaan fidee haayilaandii irratti hidheetiin haga tokko qabsiise. Sunis hin danda'amne. Namni barate ogummaa fi beekumsaan ga'oome rakkoo furmaanni akka jiru waan beekuuf rakkoo dhiyeessii bishaanii jiruuf waajjira jallisii fi horsiisee bulaa aanaa Ciroo fi godina Harargee Lixaaf dhiyeessuun deebis argachuun qabeenya uumamaa beekumsaan deeggaruun jijjiirama fiduun danda'ameera. Hedduu oomishaa eegalee jira. Dhiyoon tabaranallee hedduu gurguree inni tokko haga 50 ni baasa, haga 20 ni baasa. Avreejiidhaan 30 qabnee hundee haga 100 fi wayitu jira paappaayyaadha. Abukaadoo hundee 200 haga wayitu jira. Buna 70 qabna. Sunis bu'aa harooti jechuudha. Shunkurtii yeroo lama madaba lama nama shantu nama afurtu akkatti qopheeffatee na wajjin fudhatee ooyiruu isaa geeffatee jechuudha madaba. Ganna eeggatee anis akkasitti dhaabee bara dingazaa shunkurtii oomishee bara namooti timaantiimiin kun akkuma gartan kana oomishnee jirra. Hedduu nu fayyadee jireef jallisiin haroon kun jechuudha. Hawaasni keenya kunis horiillee nama haga maatii 20tu irraa horii fidee itti obaafataa ture. Hanga amma itti obaasu jira. Bona dabartee kanas hedduu irraa obaafatanii ammallee haga amma obaasu jira. Leenni immoo amma dhufee san dura goggogee jira. Innaa hedduu irraa fayyadamanii jiranii. Bifanaa kenni beekumsa ollaarraan bara akkuma jedhamu dargaggoo Fatiin hawaasa naannoo isaaf muuxannoo qabu qooduutu kaafama. Sanyii boqqolloo fi bishingaara irraa oomishataa ture. Amasatti gizee takka irraa oomishanna. Amma naannoon kun deebisa. Amma mucaan kun biqiltuu fidee asitti buusee dhaabe. Haayilaandiidhaan itti saakka'ee bona gurmuun itti guuree biqiltuu paappaayyaa fi abukaat kana qabsiisee jechuudha. Asirratti sharaa pirojeektiin addaa gargaartee kuusii saniin biqiltuu sana oomishe. Wanni kun akka gaariitti milkaa'ina bareedaa hoggoo agarsiisu hawwiin itti nu dhufe nuus. Hawaasni naannoo kana isa booda isarratti arganii gaafa hedduu nu gaafachaa jiru. Yaa akka hanqinni dhiyeessii ni jira.
kanuma arganneen immoo qonnaan bulaa akkasitti sappoortii godhaa jirra nutis. Hojii cimmisa bishaaniin wal qabatee naannoo Oromiyaa godinaalee hedduu keessatti hubannoo wal fakkaataan hin jiru. Bishaan cimmisuun fayyadamuun ammoo faayidaa hunda galeessaaf waan ooluuf babal'isuu irratti ni hojjetama. Sababaan biiroon kun hojii ittiin hojjetu keessaa tokko itti fayyadama bishaanii qabeenya uumamaa bishaan qabnu karaa qusachuu danda'uun misooma naannichaatiif oolchuudha jechaadha. Inni kun gam tokkoon hidhaawwan gurguddaa fi giddu galeessaa xixiqqaa ijaaruudhaan rooba ganna tokkotti roobee darbuu danda'u akka inni qabame gochuudhaan hojii hojjetamuudha. Inni kun konistiraakshini hojii wal qabata. Kan lammataa poondota xixiqqoo yookaan boollas maatii sadarkaa hawaasaa kan sadarkaa maatii kana walitti nama dhuunfaadhaa kaasee amma garee waliiniitiin qootuudhaan rooba roobus yaa'aa darbuudhaaf jedhusi qabnee iddoo tokkotti oolchuudhaan sababa adda addaatiif akka inni oolu gochuudha jechaadha. Bishaanii wajjin kan wal qabatu hojiin biiroo kana kan biraa teekinooloojiidhaan bishaan amma walitti kuusne kana faayidaarra oolchuudha jechaadha. Jallisiidhaaf oolchuudha. Tajaajila biraatiif dabalataanis oolchuudha. Bishaan cimmisuun lafa jiru irratti yoo hojjetame jijjiirama kaleessa hin argine fiduun ni danda'ama. Waan nu bira jiru waan miila keenya jala jiru yaa agarre abbaa fedhee caallee jechuudha. Waan feene hojjenna waan hin danda'amne hin jiru jechuudha. Sanuu amma hiree mootummaan nu kana yoo fayyadamne yeroo xiqqaatti guddanne jechuudha. Hirkattummaa biyya alaa deemuu hirkattummaa nama biraa ilaaluu dhiifne yoo hundi keenya if laalle qabeenyi dilbiin guddaan nu bira jira. Qabeenya kana fayyadamnee kara industirii cehuu qabna. Eega piroojeektiin kun nu dhufe haalaan sharaa kanatti kuusannee bishaan sharaa kanarra baatitti yeroo baatii sadirra yeroo lama irraa oomishannee jirra. Irraa oomishannee motoora 48 odoon horii xiyyamanaan baasin odoon waa takkatti mul'isin asirra shunkurtaa fi raafuu jiddurraa ifirraa motoora hafalee jira. Motooraan fudhadheerra. Qonna bishaan yeroo itti dhabne biqiltuu waan dhaabne hundi irraa baduutu jira. Amma immoo egaa waan taane bishaan kanarraa asirraa tuubboodhaan irraa baafannee waa hedduu irraa fayyadamaadhaa jirra. Yeroo nuti sharaa kana asitti finnu hedduu biqiltuu hedduutu isaanirraa goggogee ture. Maaliif sababa bishaan hin jirreef. Kanaaf sharaa kana asitti erga dhaabnee bishaan kufatan booda abukaadoonis paappaayyenis sadarkaa kanarra ga'ee jira. Akkasumatti immoo amma lafti kun jidduu isaa lafti duwwaa haafuu hin qabu. Harargee keessatti akkuma beekamu laftiin hin jiru. Lafa jiru kana fayyadamuudhaaf immoo jidduu jimaa fi jidduu paappaayyee fi abukaadoo kana keessatti timaatiin, shunkurtaa, raafuu maramaa akka oomishan taasisnee jechuudha. Kun bu'aa haroomaatiiti. Hojiin haroomaatiidhaan wal qabatee hojjetamaa jiru maal fakkaata? Xiyyeeffannoon kennameef yoo maal fakkaata dhimma jedhu irratti kan nuti xiyyeeffanneeti jirru aanaa ciroo keessatti immoo haroomaatii ji'oomembireemii qaban 45 kan ta'an hawaasa naannoo kanaadhaaf akka isaan qotamanii qophaa'anii jiranidha. San darbaa immoo haroowwan garaagaraa 55 kan ta'anis aanama kana keessattidha kan isaan argamanii. Haroon kunneen immoo yeroodhaaf warreen fayyadan jechuudha. Ji'oomembireemii warreen qaban garuu yeroo dheeraadhaaf kan turan waggaatti immoo oomisha qonnaa yeroo tokko qofa osoo hin taane kan kanaan dura baratamerraa adda bahuudhaan waggaatti yeroo lama oomishuun danda'ameeti kan jiru jechuudha. Hojiiwwan as keessatti hojjetamaatii jiran keessumaayyuu qonna jallisii babal'isuudhaan wal qabatee xiyyeeffannoon itti kenname wanta salphaa miti. Hawaasni naannoo kanas kan inni kaasu waan argachaa jiru maal fakkaata kan jedhu simbiraan keenya turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Kanaan dura lafa keenya irraa bishaan gubaa fi boqqolloo qofa galfachaa jirra. Amma immoo erga haroon asitti nuuf dhufte qircaat sirriiraan oomishannaa, timaatimii fi shunkurtii ni oomishannaa. Faayidaa isaa abukaadoo irraan dhaabbannee, paapayyaa irraan dhaabbannee iraalaan fayyadamaa jirra. Asitti horillee duraan bakka biraa deemnee barbaadna amma asumatti argannee jirra. Huccuu irraa miiccan ittiin dhiqan ittiin fayyadaman waa hedduu nu godhu jira. Kanniisnis amma duraan kanniisni bakka yeroo bishaan barbaadan shimbirroonni adda addaa nyaataa jira. Amma asitti kanniisni horsiisaa jirra kanniisni. Kanniisni kunillee amma fagoon deema asuma bishaan kana argatee bishaan kan dhugee bu'aa guddaa nu oomishaa jira jechuudha. Oomisha guddaa. Erga bishaan kun asitti nu dhiyaate rakkoo duraan ka bishaaniiti jecha. Odoo horiin kun magaalaa namarraa bitamnetti magaalaa geessineef irraa gurgura rakkoo bishaaniiti jecha. Amma immoo bakka hin gaanne karaa ishee. Kanniisa
lama ka biqiltuudha. Kuduraa fi muduraa yeroo meeqarraa fayyadamna. Kanaan waliin yeroo hedduu nu fayyadaadhaa jira jechuudha. Haroon maatii kun qotamuun bishaan cimmisatanii baasii dilas hin qabanii galiin waan waggaa tokkotti al tokko oomishan ture tana dura. Amma immoo waggaatti yeroo 3 yeroo 4 yeroo oomishanitti galiin isaanii haalaan cima jechuudha. Kuduraa fi waan shanyii yeroo gabaabaa ji'a 3 ji'a 2 ji'a 3 akkas harkatan jechuudha. Haroon maatii hawaasni wabii nyaataa isaa mirkaneeffachuu irra darbee sirna nyaataa madaalamaa baay'inaa fi qulqullinaan oomishuu keessatti qooda inni baachaa jiru salphaa miti. Bakka naannoo keenyatti mishingaa fi boqqolloo qofaa oomishama ture. Daa'imni dhalatulleen daa'ima qucaruu fa'aa keessa galuu danda'a. Amma immoo kuduraalee fi muduraalee waan avukaadoo, paappaayyaa, maangoo fa'aa oomishanii galii diinagdeetis ni guddisaa nyaata badhaadhina maatii milkeessuuf illee haalaan oolee jira jechuudha. Kuduraa fi muduraan mataa sirna nyaataa san keessa isa kanarraa immoo nyaata qofaa miti galii irraa argatan. Galiin kun immoo nyaata biraallee dabalatee waan biraallee ittiin fayyadamaa jiranii jechuudha. Fakkeenyaaf yoo laalle achi keessatti wanti eegalame qurxummii as keessatti oomishuun eegalamee jira jechuudha. Akkuma qonnaan bulaan dubbachaa ture san qurxummii duraan ijaan hin arkin har'a immoo foon isaa dhandhamee wabii nyaataa sanillee mirkaneessuutti deemee jira jechuudha. Hawaasa niwutiriishiniidhaan ga'eessa ta'e uumuudhaan barnootaaf teekinooloojii irratti akka inni hubannoo gahaa akka qabaatu itti fayyadamuu irrattis jenereeshinii qaroome jenereeshinii cimaa ta'e uumuudhaaf hojjechuudhaaf akka galtee tokkotti waan fayyaduuf isa kana gochuutti argamna. Bishaan qulqulluun mataan isaatiin inni kun inputii kan biraati. Kan biraa garuu sadarkaa maaliitti bishaan sadarkaa hawaasaatti naannoo keessa jira yoo ta'e kuduraa muduraa waan adda addaa haala sirna nyaataa keenya jijjiiruu danda'uun irratti hojjechuun danda'ama. Yoo isaan gochuu dandeenye hawaasa niwutiriishiniidhaan ga'oome uummannee sammuu boriitu teekinooloojiidhaafis saayinsiidhaafis banaa ta'e argachuu akka dandeenyuuf nu gargaara jechuudha. Hojii cimmisa bishaaniin wal qabatee godina Harargee lixaatti hojjetameen jijjiiramni dhufeera. Ammas hawaasni akka babal'atuuf fedhii guddaa akka qabutu himama. Jalqaba sharaa kana kannanii fi sharaa kanarraan immoo oomisha adda addaa oomishanii akka isaan yeroo waggaa tokkotti yeroo hedduu oomishatanii irraa jijjiiraman godhee jira. Uummanni rakkoo bishaan qabu hanqina bishaanii qaburraan fedhii isaaniirraa kan ka'e bishaaniin cimmifata. Osoo mootummaan nuti gara dhiyeessiitiin karoora baasnee ittiin galee bishaaniin cimmifata. Achirraa kaan immoo akka mootummaatti haroo wanni sharaa harootiif ta'u mootummaan maal godhe jalqaba fedhii isaatiif mootummaan naannoo Oromiyaa biiroorraa gara sharaa firii 500 bara 2015tti nu kennan. Inni kun immoo maali? Uummanni waan kana irraa baratee laallatee irraa baratee ifii isaatiif immoo gara sanitti haa deeman kajuu akka inisheetiivii bishaan cimmisuutti kan qabamu inni kun ergasii booda achirra dhaabbatee immoo sharaa san raabsinee erga raabsinee booda maal goonee yeroo akka inisheetiivitti sharaa saniin garsiifne waggoota lamaan itti aanu uummanni fedhii isaatiin fedhii dhiyeeffatee erga dhiyeeffatee booda bishaan kana ifii isaatiif sharaa bitatee ittiin fayyadamaa jira jechuudha haroo qotate sanitti. Sharaa haroo 500 kanuuf kannanii jira. Isa san hawaasaan keenya isaan sun irraa cimifataa jiranii san booda namni muuxannoo san fudhachuudhaan bittaadhaan barbaannaa jechuudhaan fedhii karaa seektara keenyaan fidanii nuti naannoo ni beeksisna parsantaa 10 qusachaa sharaan baay'inaan ammallee godina keenya keessatti ammallee fedhiin dabalaa jira. Sababni isaa muuxannoon tokko itti fayyadamaa jiru kaan itti darbaa jira. Harargee lixaas Harargee bahaa keessattis tokkoffaa itti fayyadamni bishaanii baay'ee hubannoo gaarii qaba. Lammataa iddoolleen kun hundumti isaanii hanqina roobaa waan cimaa qabaniif qabeenya qabanu kana kan bokkaadhaan argatan kana dafanii qusachuudhaan dafanii qabachuudhaan jooma biranii fayyadamuudhaan muuxannoo baay'ee jira. Lammataa keessattuu oomishaalee adda addaa ittiin oomishachuu kuduraa fi muduraa irra caalaa isaa immoo jimaadhaafis fayyadamuudhaan galiin isaanii sadarkaa maatiitti akka inni guddatu ta'aa jira jechuudha. Inni kun kan Harargee kuni Jimmaa keessattis hin jira. Naannoo Shawaa kana keessas hin jira. Guutummaa Oromiyaa keessatti garuu sadarkaa ilaalchaatti qonnaan bulaanis geggeessaanis ogeessis kana irratti hirmaannee galma akka waliigalaatti bishaan cimmisuudhaaf kan milkeessuun nurraa eegama jechuudha.
cimisa bishaanii wal qabate mootummaan Oromiyaa xiyyeeffannootti kenneeti kan inni hojjechaati jiru jechuudha. Cimisni bishaanii kun yeroo gannaa rooba gannaa cimisuudhaan san darbaa immoo madda bishaanii iddoo garaagaraa jiru yookiin immoo naannoo hawaasaatti argamu naannoo maatiitti argamu iddoo tokkotti walitti qabanii cimisuudhaan misooma qonnaadhaaf oolchuudhaan wal qabate hojiin hojjetamaa jiru hojii bal'aa akka ta'edha. Kanarratti immoo biiroon misooma jallisii fi horsiisee bulaa Oromiyaa hojiiwwan inni hojjechaa jiru keessa hanqina bishaanii keessumaayyuu naannoo horsiisee bulaa fi qonnaan bultootaatti jiru furuudhaaf qonni jallisii immoo akka babal'atuudhaaf egaa bishaan jallisiidhaan iddoo garaagaraadhaa hawaasaaf dhiyeessuu wal qabatee xiyyeeffannootti kenneeti kan inni hojjetu jechuudha. Deeggarsa drip irrigation hojjechuu qabna laftiinis mijawaadha. Meeshaan sun yoo argame nuu deeggaraan nu jechaa jiru nutis qaama adda addaatiif piroopozaala qopheessinee gaafachaa jirra. Yeroo arganne meeshaan sun asitti install ta'e immoo kana caala heddumminaan bal'inaan hojjetamuu danda'a jennee abdanna jechuudha. Naannoo keenya keessatti roobaan isa ta'u yaa xixiqqaadhaan yaa'ee darbuu dandeessu qabuudhaan isa ta'u tursuudhaaf malli adda addaa hin jira keessattuu lafa biyyeensaa bishaan baachuu hin dandeenye bishaan gadi liqimsuu danda'u hundatti meeshaa jooman biranii kennuudhaan raabsuudhaan akka qonnaan bulaan keenya bitatee jooman biranii isaa boolla sadarkaa maatiif sadarkaa hawaasaa keessatti turfatee bishaan ittiin hoonni keessatti qabatu gochuudhaaf bal'inaan hojjechaa jirra. Agayoonaa waan hojjenne baay'eedha. Garuu immoo fedhii mootummaa naannoo Oromiyaa uummata naannoo Oromiyaa keessa jiru wajjin wal simuu hin dandeenye. Garuu kana booda immoo xiyyeeffannaa addaa kan kenninu kanuma irratti ta'a jechaadha. Kanaaf jooman biranii bal'inaan raabsuu dizaayinii wal fakkaataadhaan akka inni hojjetamu gochuu hojii hordoofiif deeggarsi teeknikaalii ogeessa akka inni kennu gochuudhaan akka naannoo keenyaatti tokkoon maasaa qonnaan bulaa keessatti bishaan sadarkaa maatiitti akka inni qabamu gochuu qabna jechaadha. Ganna kana karaa bal'ina qabuun maasiif ta'een godinaalee hunda keessatti akka inni jalqabamu goona jechuudha. Cimisni bishaanii dinagdee maatii guddisuun galii biyyaa dabaluu keessatti qooda waan qabuuf hawaasni hundi walitti dhufuun muuxannoo qoodachuun bishaan cimmisee fayyadamuu qabaan kaafame. Hawaasni biralleen akkasumatti bifa kanatti wal ijaaramanii haroo yoo qotatan mootummaanis gargaare bu'aa guddaa akka irraa argatan abdii godhannee jirra amma kanumarraa'u. Irra guddaan isaa amma asitti oomisha jimaa fi kanaan lafti irra guddaan dalagamaa jira. Kanaan wal qabatee rakkoo bishaaniitu jira toora kana. Rakkoo bishaanii kana immoo yeroo hedduu gaafataa turan sababa sanii waajjira jallisii gaafanne sharaan kunilleen akka achirraa ba'ee uummata kanaaf dhufee tajaajila kennuuf lafti akka taa'u kun hundi fedhinnaan amma kana qofaa hundi amma misooma kana erga harkee booda namni irra guddaan amma nu gaafataa jira. Sharaa biraallee daballee akkas gamasitti babal'isuullee barbaada. Bishaan cimmisuun fayyadamuun galii ofii guddisuuf qofa osoo hin taane qabeenya uumamaa uumaan nu badhaases ni tursiisa. Kanaaf bishaan cimmisuun fayyadamuun qaroomina. Sadarkaa maatiittis sadarkaa hawaasaattis kan itti yaadamuu qabu bishaan bifa kamiin cimmifannee itti fayyadamuu dandeenya. Tokkoof baaxii irraa bishaan fudhachuu dandeenya. Bokkaa irraa bishaan argachuu dandeenya. Lolaan nu bira darbu irraa bishaan tursochuu dandeenya. Waan yoo xiqqaate wanni kun kan fayyaduu danda'uu fi faayidaa yerootiif yoo fudhanne sadarkaa maatiitti hawaasa uummata sana fayyaduu danda'a. Akka waliigalaatti immoo bishaan cimmisuun parkoleeshinii bishaan yoo fakkeenyaaf jooma bireeniin illee hin geenye ta'ee lafa jooma bireeniin hin geenyettis bishaan akka kana ta'ee daawun istiriimii irratti lagoonni akka isaan gabbatan taasisa waan ta'eef kana keessatti namni hundumtuu qaroomina jechaadha. Tugan Kenjas Lamu